يويا حركة فون هي أكم جرت كبرج موف جلة تمو هردفتو تسجن تالي تي في مؤا أكم نجاك سني نوي نجاك إن هو كيف كلا نتو إجا سجن تان بيارا سجن تا درجا درجة تي في مواتي أكو ما بكم يرو هندو ما روبي كل كلا ساعتي لما كاسي كان يسين كك أبو يوتو ما ريجا هرس سجن تان درجا درجة تي في مؤا أكا تفوفتي جراجة شودا ما ريغا داوة توتا كينيا يرو هندوما نوالين توران افراكوتي غمانوماان كيسو موتا كوغو يهار راولين والبران اسنين جدا هايي بغا نغادا نفتني غمانوماان داوة توتا تي في موا كسمس كنين كرا ميديا لي حواسا داوة تاولين والبران سنران جد قبا مغانكو دمرو بيارغلين جدا ما وجينكو مو برسيسا وانجلاتي واللانكو مو والدا فينانسي بلو وانجليتي هاي فكانا قاعدان فتاني قامنو ما نتسلي والبري مكانكو تجاجلا وانجيلا تاتلي بسانجلا ما والدا برايو بيت المكان يسوسي دري جيتو ران في كانا فافيرا كيساني في موجود تاقلا هاي فكانا قاعدان فتاني قامنو ما نميسني سلي والبرا تولي مكانكو باستر فكادو التفانجلا ما كان رادو في والدا توبيانا زارين سابتا ران في افيرا كيساني في موجود تاقلا توما سنينجلا bagena gan ftani makanku pastor tola brunjerama kanandra fe burayu oldest life yenne dima kanjeda murra te debele si moge safayati cerakana wanna latani gudagala to manjeda hay baga nagadan ftani hega dawotto ta kenya hakuma bekamu kun kopi dorga dorge moati kopi dorga dorge moa yero hunduma ro bikelgala saati lama kase kan sin kakkabu yoto marega kopi stun segenta kana anelin santa ina isin wadin anjira jechuda ega baga nagadan ftani haye akuma bekamu dorga dorge moa gafi macafa gulgulu dafi gafi won ada qabate hasa tasisu jechuda كان في يو في ركيني كبجني استوان ارغمتني في قدان سينغلاتي فدا كمنمان غرغا في كينياتي سينا برساون جلا دينبرو رانجل قبا بغنغادا نفتني ليفا ماغرو غافي ولي غلاتا ويوباتي دينبرو جچون مال هيكيسا مالفك استي موغاسا لدت برا جيدني غافن نغو بركه رمران قد يفمي چون برسان دلدي كارما راجونز بيرو برا سوماليني كراكناني ايتوبيا كبتت تلتي غافو بيجيكم موي قد ايسيسي ويا سان دلدي وانت في دمبرو يلاني تو غاري دان متتلا ايغا غمنو مان غرا غافي قبط يرغشي سو غافي مچافا قلقلو تسينا غافي كانا كانسين ديفيسو قبدان ساكوندي افرتما گيدوتي نمفوندو واهو ساكوندي افرتما تولا تبا ega yeronke sanga fago anisini tanima gafingu ya haradaf qabenne di anne akas jeda ani du fanjeda waqiye garu isin yadet biye kana keisa gara biye isa abraham misiaq yaqobif kenuf kaketet ol isin imbasa obolote sanjede kandu e enyu kuta macafa qulqullo keisa isatti argama jeda ne bolisa tinjere yosefi dama yosef jeda ma aye تامج افا قلقلو كيسا تامج افا قلقلو كيسا مو سير اوما وسد اوما بقنا شان تمرت تجرق سير اوما ما بقنا شان تمرت تجرق قدا قلت اوما قمان اوان وانجلاوي تادي غرا كير فيرا بغنى غارا نفتي بغنى غارا تربنى كم تريمي تربنى غاري تريغا كرا ديمان تري سلام ماكا سومر بات بريدا رو تربنى بريدا مي نو كاسي مي لك هاي اتا اويغا غافيني تي انو اكستدا غاري امنتي هودوتا كنتان دعاكو اكسمس جراچو ارغما واقيو كان هينمنه مال جدمو اينو فاي جدا ردي بي غاري امنتي هودوتا كنتان دعاكو اكسمس جراچو ارغما واقيو كان هينمنه جرا ارغمانس جدني كان هيان كانت كان ولي هينغلري اي غري امنتي هودوتا كنكي ساتي جركوني اينو فاي ورمال جدمني وامامنيدا صادقوتا صادقوتا اي غاس
sadu kotni ergama waqayyo jiran jedani du'a ka usati sina manani sadu qotada hoji ergamota boqonna didami sadi lakofsa sadet ratti argena yeshiga aye galatomi gamanu mani asdufen jira bagene gara nufte me torbenne kamture gari dameti macafa kulkulu kesetti ulemmotu mayokin abu argisisu mal jedama esaterga mesijeda ulemmotu mango argisisu motu mayokin abu kan agarsisu abu tafirdi kesaterga ma ulensu mayni ule abutat lekki yali sakondi afutama gidutti kanite debistu ulemmotu motu mayokin abu kan argisisu jechula abu ango kan argisisu ulen kuni ga ka da oromo tellebe kamada ma cafa gulgulu ke setti qofa miti ada ke setti le ulen kuni jira eshi buku buku jira ma cafa zeshi ada ke setti jira jitte yali me ega he musi qabdu tumra ulen musete ulen musedi ulen sum majela mame hayi ga heron ke tumra mira mane ke sala nu devis devis to sin ega umama boqonna aftami sagal lakofsa kudanrati argachu dandenya ule abo yokan ule motuma agarsi suda inni sinqe da jechu da hayi gamanu man gere ke san ufera tole baganaga anuftani baganaga meddeni hay gafeniti anu akasjeda macafa kulkulu ke setti namni hibbo hibifate enyuda jeda kuta macafa kulkulu ke sas setti kanini argam kani hibbo hibifate samsonida samson samsonida hay buqonna shatti fakkat mundugu ade yadu buqonna mal buqonna shon abbo tafirdi buqonna abbo tafirdi kesatti kanini argamu lakofsa sayadettu lakofsa sayadettu buqonna shatti fakkat mundugu ngate kes tolega abbo tafirdi buqonna kuda fur lakofsa kuda lamati anga kuda afuriti da ay gudda galato ma mehin bosna yadechile ndesu okay hiboni bifate su mal tore anna banyatu kesa nyata base nyati beeda malu koti mallegaw tanira abbu ibuche na fira ibuche eh yehi buchega isanyata mukesa nyanni isanyatu kesa wanyata mube isajaba kesa wanti wanta mi auto be kanjerda hayega namasikola tole herade bi udani walitti gafi tokko tokko gafatam tujechu da walojini salasin jelqabe amammo gamono manisin ratin jelqaba ee warid abjanis jajaba daga nagafi kan birajra wantefi tole akasida gafiniti anu woloji marechuna nde bistu jachuda mendara barshebatti abota firdita ani garu akka abbasani hoji qaljela duka kan himbune enyu fada jeda woli marechuna ndeisu mendara barshebatti abbota firdita ani garu akabasani hoji qajela duka kan himbune enyu fayi jeda kana selle sekondi aftama gidditi kan sindebi so qabdani ijolle eli miti meyala ega yeron sinqabdan intumurame tole gafini ti anu gafina ma mendara barshebatti abbo tafirdita ani garu akabasani hoji qajela duka himbune enyu fayi kan jedufi mena ke sanamu debi sejra mendara saadan ba mino le minasesi akka basani nordobne eye kambra jo lengtreni e
Ega mendra bar shebati akka abboti firdi ta'ani garu akka abba isaani waan qajeela kan hin hordofne ijoollee Saamu'eel lamman turani isaanis Yo'eelii fi Abiyaa jedhamu Saamu'eel isa dura boqonnaa 8 lakkoofsa 1 kaasne argachuu dandeenya jechuudha. Akkas jedha gaaffin keessan kan waliin isinis illee sekoondii 40 gidduutti kan isin deebistani. Daawit macaafa faarfannaadhaan alatti faarfannaa moo'ichaa kutaa macaafa qulqulluu keessaa eessatti faarfatee jedha. Seenaa baraa miti garuu mee yaala? Macaafa Saamu'eel keessatti. Macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 22 irratti kan inni faarfannaa moo'ichaa faarfate. Tole egaa daawwattoota keenya akkuma beekamu gaaffiin isiniif dhiyaatu gaaffii macaafa qulqulluu gaaffii marsaa tokkoffaa xumuramee jira jechuudha. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya sagantaa dorgaa dorgee moo'a irraa barachaa ittiin bohaaraa akkasiin jirtan abdii guddaan qaba. Maarree egaa ammas ammadhuma sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa koo yeroo hundumaati. Turtii yeroo muraasaa booddee walitti deebinee jirra. Egaa gaaffiin keenya gaaffiin marsaa lammaffaa gaaffii aadaati jechuudha. Gaaffii aadaa keessaati gaaffii mammaaksaa ta'a jechuudha. Maarree egaa Oromoon akkuma jedhu haasaan mammaaksa malee fi ittoon soogidda malee hin mi'aawu akkuma jedhu egaa mammaaksa qabannee jirra jechuudha. Mammaaksa aanasiitii jalqabu naaf xumurtu jechuudha. Gas maramaan ulfaatu miti. Kanaaf iyyuu egaa. Sila garee kanarraan jalqabee gamanumaan asiin jalqaba. Tole sortuu tola sirnaan jalqaba. Mammaaksi kun akkas jedha sekoondii 40 gidduutti ati sillee kan deebisuu qabdu akkas jedha isan asii jalqabu hin xumurta jechuudha. Halagaa gaafa kolfaa jedhee itti fufa. Yaani mammaaksi guutuun isaa jira qabda yeroo alagaa gaafa kolfaa jedhee itti fufa. Alagaa gaafa kolfaa. Yaali egaa yeroo qabda daqiiqaan kee hir'achaa jira gadi bu'aa jira. Mee yaali alagaa gaafa kolfaa jedhee mammaaksi ajaa'ibaa tokko jira egaa. Egaa yeroo natti qabdu xumurameera. Egaa mammaaksa kana namni yaalu jira? Alagaa gaafa kolfaa fira gaafa boochaa jedhama. Mammaaksi sirrii tokko immoo jira kan mana cufu sirriidha yaada kanadha wantichi namni yaalu jira? Alagaa gaafa kolfaa ya fira gaafa golfaa. Eeyyee sirriidhuma argattanittu. Jechichi sirriidha. Gamanumaan mee gama keessan dhufeen jira. Akka mimee mammaaksa kana irratti. Amma tokko. Gaariidha miti. Akkas jedha mammaaksi itti aanu buna lubbuudhaaf xaaxa'u bakka duwwaa jedha. Buna lubbuuf xaaxa'u bakka duwwaa jedhee itti fufa. Mammaaksa kana dhagee mee horu. Mee yaala. Buna lubbuuf xaaxa'u. Buna lubbuuf xaaxa'u bunni yeroo akaa'amu yeroo baay'ee namoonni durii maal godhu? Xaaxa'a yeroo irratti. Yeroo akaa'an namoota durii maal godhu gaafa bunna akaa'amu? Gaafa bunna akaa'amu naannaan ta'u kan namoonni baay'een firoo ollaa waamanii. Isa alatti mee namoonni amaleeffannaan tokko tokkoon jiru buna yeroo akaa'anitti maal godha namni? Sanumatu mammaaksa kallattiinumaa waan yeroo sana godhamuuf si dhufeera taanaan mammaaksicha argachuu dandeessu. Egaa yeroon isin qabdan hin xumurame buna lubbuuf xaaxa'uu warri naatolii kadhatu. Duraan ani nan argaa dura jechuudha namoota guguddaan gaafa buna kaa'amu akka gaafa ganamaa harka dhiqatan waaqni nagaana oshiitee nagaana bushee jedhanii namootni amaleeffannaa waan akka ayyaana waa tokko tokko qabanni gaafa bunni xaaxa'u. Yaa rabbi ati naa tolii maal jedhanii kadhatu. Sana dha mammaaksi kuni buna lubbuuf xaaxa'u warri naa tolii kadhatudha. Gamanumaan as dhufeera Jotaa Wangeelaa Taaddee.
كيس اللي بمكسوما ممكسي تي انا جرو الكزدات اللي سكوندي افتا ما جدت كانت دي بسوق ابدو هيدا ملي جدي بكدوا جدا تنتشي بيبي تليغا سلمتي تغيروا في تلي جمن ما نسد في انجرا كيس اللي ممكسوما هولان أباب دتة بكدوا جدا. دبوالة كيسة جيبي. دبوالة كيسة جيبي. تلقى هولان أباب دتو دبو على كيسة رفتي دا. قمن ماني من مقصد تكون سنفتح بلا. أركز زد من مقصد تاني جرو. نمني كتو يوين كابني بكدوا جدا. كرتي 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 كتو عميني مياري. دبو كرتة. دبو كذا ثامتي كتير يروى يه مالي كنا شيء فيتو منان كتير منان فيتي منان إني أتى كتير مالي يروى كتير فكينيا في إيجا إسايب سورة تيروكى غبورة ما ماكسي شو ما كلاتين ديفي فردو نامني كتير هيك أبني بكدوا دبو أمتي دبو أمتي متي نامني كتير هيك أبني كتير مالي ني كتير جندو جين دوران قطي سو متى يجرو مو يروشين سو تشودو دو مالكود كاتيرو توليكا مي تيغو تادو كاما ماكسكان اوكي نيم قطي يو كامني نيم قطي يو كامني كاتي فاتيرو كاتي ما مي يالي يالي اتلفتيت كاتي تلفدي بركاتا ايغا هيرونا تي قبدو طمورا فيرا اتلفتيت ترتيغا ايغا نمني قطي يو كامني كاتشين كالكالا غوتودا كاتشين ينو وانت الموكا بوكا انفت تليه جمن وان غيرا كي سن فينجرا اكس جدا كانيتي انو ابان جبسا ايدي بكدوا جدا ابا ابان جبسا ايدي اتفوفا ممكس باي غبا بدودا مقانا ما يبا جبسا لك مقانا ما متي ايغا سن من من سن تي ميچو دكا ما كانو ابا جبسا غافر مو لك ابان جبسا اكس كس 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 غوري جدي تو تي فوام ماكسي جت تقو تو كون قفا كن ندو انا مكي ميكو ابا جبسا ابا جبسا ابا جبسا نكو ما كانو ما ميتي ابان وان تجبسو تو كو يچو برباديتو اوكي وان تجبسو تو كو يچو برباديتو هاي نغينيا ماكسي انا ادو أمي فكيني أف بندم في أجن كرسي هيراجر. إيه. كيرو هيران سنا. نمني تو كو كرسي جابساتي. أكذب شو بربادي ثم اللي أبى جابسا مكانا ما ميتي. لعيبا يروني سينك أبداني تومرا به. تومرا مكوا مني أسمع. سنتام فيني. لكن انت قاعد تقول لي ايغا ماكسيكون باغي بك ما دا دغوا دبي شفتانا ابان جابساو في تين تيكيسو ابان جابساو في تين تيكيسو جايساو اس ديفين جرا درتا وانجيلا دنبرو اكسد اكنيتي انو حارين قمنو بكدوا جدا ماما ستلي بدانتي حارين قمنو تبان نمو بيتي مي يالا ارين كابنو اغبون بلولا اغبون بلو مني حرين كابنو مي يالا ارين كابنو ارغرين كباني مناني ارين كابنو ارين كابنو يالا حرين كابنو وانت عريو جي فالا تكو ماهيني لا مكينان دمنو لا مكينان هرين كامنو مكينان دمنو بيتي هرين كامنو اغبون بلو اغبون بلو بيتي ايغا هيرون كيسا نتو مرامي تول ايغا هرين كامنو مكينان دمنو داني لا ماماكسا كنا مينام دي ديمس جرا مانا كيسا ديمس تول اي هرين كامنو ورابسا وللولو هرين كامنو ورابسا جيبا ننو رايغا قبطي سني نرغا تشيسو تراكي سندي ماما سكناتي دوبت ايغا جمن ما انت هدي غركيت دي بيرا هدايو تولچني بكدوا جدا كبان نمن
Abang nama ni buat awan wal fakat tu me? Ia betul cem? Kaba betul cem? Kaba betul cem tiyali tiyali. Hidayah betul cem? Baca dua. Ek abang nama ibu aku masajal kau baca tiara me kerasan rayali terufteita. Ega orang ke lekajra, dedefi hidayah betul cem ni? Jal kau mana jadi terus? Kawan dengan ibu, hirakisu, ayah wang kanau jumlah lekawa tu mimi memaksa gud sara. Hidayah tu lcani, mal confidence gud tu mimi re, mal gud. Hidayah wanita hidayah tu letok. Ega, yeroni sing abdan itu murame, ayah. Bahan dengan ibu. Bahan dengan ibu mimi, iyal tu. Bahan dengan ibu mimi dekat sekar. Hidayah tu lcani, gadi gala gala lcani, basu. Kau macam sange saro. Ega hidah yo tulchen gari kelakel chani. Batu dah kebijamu dah betul tak kenya aku argajer tan kun kopi dorgajer ge muati. Ega ames nualin tran afira ko erohun muati. Ayeh ega menu manme hujat awan geladim baru. Ega, amma dunia gafi ke saati bane walin hasa gona jachuda. Meed am sayokan irga ke sa ke sanjuru. Dawatuta TV moa kasumas kanne karale media hawa sa dawatan himfaye da jettani ke sa ke san wanjuru akasindu batta nifka manu manch arraan isi nifkenna. Eishi tole wakayo ikayo iti namota garabi ya lafafi dekaba. Dabalemu na muda gara biya lafa ufankana kayo itini na muti isa wajibule tararamani wakayo wajimba rabara anjiratan karasa ko pesera isa kana galmanga uda finitoko jiwangila babalinu wangila rati hujichuda na muda babalinu wangila kana animu gara walda gara abata amantad ufankana mo dukabutu gofta gochuda kana fikun ergamu wakayo isa gudada zima goftan Wangela Matius bukan ada demi sadet kurang segalih fiam madi damagi duti ini dupate. Karena moto kun dumar agail. Karena moto kami, namoto kun duma. Nama kantae fakati wakayokan kabu. Karena saat agati makabati film akan afura ulkulu sedan wakato kotin cubati du kabutu kogodar. Kanavi amana moti amanne regoftar ufne. Kuantu ni rohun tu maaf gak fajuk amnu andu kabutu tak irai andu kabutu irai amak awak udan nui agar ru rakina du kabum saat bandai. Waldo tu pun tu maaf gak fajuk amnu amantu nijiru. Namuti walda kabutu nijiru undum tu ani goftak abajeda garu du kabutu tak urat. Amala Kristiano marat awan wanjiru gatina tifakadev. Ofikos debale. Itu nama kun dum tu, amanton ni si, warri hoji wanggilah hojita walda kesi jiran si, itu aja hati efanne. Malif hojenne, akanu itu kabutu gofta omishata deh noni, ulfinnuwa kayosi, amaliwa kayosi lafariti ba itawan deh move. Namni amma kum amma garu, namni walih hojinjira curat abad, walih hojinjira curat abad a, wanumat innorat namni wal mufata, kan kurakini sama roda. Rakina wanggela walalu tuntane, rakina wak efanat tuntane, rakina dukabum sati. Dukabu dukabu tu gofta gafatan, namu tu undu mau jinjira cut al sabinu ta awantev. Kanaf garid adekan iyadu alapa ulosi wala efisoni barresi, bukunna afurla kosto koke amasa ditni jiru, manet agisak kajiru, manet agisai garu, akat tuam tanit akat utak kajira tanip sining gorsa aja. Jadi itu Wanita ni sanggur super pada semua lo dah. Gadaf debisu hunduman, geramu mau hunduman. Jadi itu tuh. Karena ya apa gadaf debisu nuna mota jinjir acu dan dia nyamalu gadaf debisu. Anin danda u, nami kun dapat baca sa anggutu miti. Jadi cuk ke sawan kapu gadaf debisu. Amala gofta di suante. Namoti ni macam ul kulura ijor ay ne ilalu. Waraka musafa kunda witfa kuni. Namotum ti kaku muva kesi kaku harak esas jiran kuni. Namun tak kerap debisor. Karena isani ujiwa kayu bayi ini kita turu. Even amma sama mata sa, lalabisani, hasan sani, amal sani rusa najirata turu ni.
no mata kenya yukunu amma barumsa guddanu ta ewan jiruf tiye fannu wal danis amantonis namti wayo wangela dage irratti wojjechu qabu du kabutumma amala gofta jirenya gofta jiraachu kanuma kanarra kanafe waito kum barbaachisu jideta yada goftan kunduma kenya no agargaru waqayyo isnaibisu ufada galatoma gaib fama yada ijo yada ka uqabuda dugatti me gemenu manat sojita wengela tade sifisle icharran sifkenna swaqayyo galate fanna charra kanatti fayyadame yada yo kis message na kesa jiru kasu daf baye gamachunat daga masinille galatoma njina ani gaggabaabse mani qapti lama lape korrajiru kaasa cirra kana tifayedeme waye beekum saf beekum tin kaasu barbaada jarran wike sajiru jarratti waldan kristiyana beekum sadifte beekum ti barbaaduda addunya kana rana motni jiranni seena baaye kan dubbisnu kan arginu kan nageenyu beekum ti qabaachu salpaada waambada waanfokku tokkoni yu beekum ti qabaachu ni dandaama garu akkasalpa attakalayot bekum saqabachu bekum satirfun tunnoinu lbata qabeenya walda kristiyanaf qabeenya ndalota kana inne guddan bekamti ariwutun tane bekum sariwuda bekum sordofuda gamma machafa qulqullutti lega fedebinu isei dubartito korradira sadde kulate bekamate bekamabiya david garu yerosawa qayyo jinde barsuran kankae arsaf gochurra gankay bekate ekmachafa kulkulu ke sati kanafi rakkinni walda kristiyana inni guddan yero kana tajajilalle gafa namota wamtu gafa kasabawa kayo tajajilani pnamota afertulle namota erga payana qabam barbaddi wintani namota bekamti qabam barbaddi waldan kristiyana dori jilben batte nama saba kanaf erga qabu nama biyya kanaf dalota kanaf walda kanaf erga qabu nu kenni jette kadatte wamti waldan kristiyana ishe nam mammo dalota ta yagilu walda kristiyana ta yagilu namo ti she wamtu kadatte jil ban waqayyo rada ge se tun dane media wasumma kana serchi gote da kun mo bala guddada warri kale sade ngadde ro sani tibe kaman haramo erga fitani ro ta udanda dalota kanaf rikicha ce musafinya ta ga yesu daddabu dandau yerozani tojjetu kanaf waldan kristiyana jararra jarairo darbe yeroshin argana jirtu namoti shen barbaddu sumbe kamti tirratte ojjetani darbani miseji waqayyo kesa kai dabarsani darban arrafi mo waqayyo dalota raqaba akkuma mardoka yasterini arrafsi kai chun borsimiti yudotaf kanabatu namakan bala daichu kanaf nama kale sarab jiraachi sun fafa waqayyo arana maqaba kanaf garana ma bekama barbadurra garana ma beka garaya na waqayyo barbadutti waldana kashin uftu akashin jidbe fattechu barbada hamsiko inni jal kaban kana hamsiko inni lamafani mo ne dabalatena kanna fakkatan tajagiltotni barakana waqayyo kase faida yesus kristos yokis gocha yesus kristos illallabu chala Yesus Kristos ina kalallam enyumma sa kalallam ijollallabakenya dugichakkate ijollallabakenya Kristos ichakkate ijollallabakenya gumfichakkate ijollallabakenya ulfinichakkate tauqaba erobaye walda ke satifar bananyiru lallabijiru tajagilijiru isa Kristos namago degocha sa damale enyumma Yesus Kristos in kanamo barsisumiti kanab Yesus Kristos imma dunya kana dalota kana badman dalota walda ke sajiru Yesus Kristosi sichi wangu do tokko yu hinkabu ninni gode kana duro wanti Yesus Kristos sichi dalota kana godu isak ni kana duro gode injalu sanni wagga kuma lama duro fanno qara ni ratto jete injalu sababite enyuma Yesus Kristosin wala barsib wala talallamnu kana isa dalate miti isa debie dufu miti sakabatama isa ojim fayna ke nyaite muldate du'a wajjuwal lan sawal kabe mirgabatti sasok Kristos Yesusin fanni famusa sanalallamnu
ebifame waqayyo siya ebisu herga jaba anamutu tolul ah hega daawwattu ta kenya akkuma daawwacha jirtan sagantaan kenya itti fufee jira gaafii kenya gaafii marsaa lammaffaa akkasumas yaada dorgomtoota guyyaa har'aarraa ka'ee dhaggeeffachaa irraa barachaa akka turtan abdii guddaan qaba maarreega ammas amma dhuma sagantaa kenya yookaan gaafii kenya gaafii marsaa sadaffaatti nu waliin turaan afeerraa kooti. Egaa daawwattoota keenya turte yeroo muraasaa booddee walitti deebinee jirra. Gaaffiin nuyi amma qabannee jirru gaaffiin keenya gaaffii marsaa sadaffaa gaaffii macaafa qulqulluudha. Gaaffii macaafa qulqulluu akka silaa sammuu isaanii keessaa kan deebisan otoo hin taane waraqaan deebii kennamee fi waraqaa deebii irraati ilaalaa kan isaan deebisan jechuudha. Kanaaf iyyuu egaa dorgomtoota guyyaa har'a gaaffiin itti aanee jiru. Gara gaaffii macaafa qulqulluutti deebineerra. Gaaffii kanas immoo deebii harka keessan jirurraatii deebiftu. Gaaffii gosuma tokko waluma faana gaafatamtu dabareedhaan hin gaafatamtanii. Kanaaf gaaffii gaafatamtan kana deebiin hunda keessanii wal fakkaataadha. Gaaffiin hundisaa hunda keessaniif gaaffii tokko gaafatamtu. Gaaffiin kun afurii saffisaan nama deebisaa ol kaasetu badhaafamaa ta'a jechuudha. Egaa daawwattoota keenya gamanumaan ammas turtiin keessan waliin haa ta'u isiniin jechaa mee isiniif carraa isiniif kenna gamanumaan daawwattoota TV Mo'aa akkasumas kanneen karaa miidiyaalee hawaasaa daawwataniin waan jettan yoo qabaattan dhaamsa yoo qabaattan dhaamsa sana akkasiin dabarfattaniif gamanumaan carraan isiniif kenna. Galatooma jecha dhaamsanii carraa kan argadhee dabarsuu barbaadu gooftaan Yesuus Kiristoos fakkeenya inni dubbate tokko keessaadha tokko kan yeroo hunda na dhibu dubartitti calleen mana keessatti jalaa bade sanaa yeroo baay'ee yaadadha. Calleen ishee manuma keessatti bade amma callee sana argattutti boqonnaan arganne hiriyoota ishee waamtee ollaa waamtee mana qullee ishee qodaa jiru baaftee callee sana gaafa argattu gammachuu guddaatu itti dhagahame. Anis yeroo ammaa kana waldaa kiristiyaanaa keessatti lubbuu haaraani karaa miidiyaa garaagaraan bakka irratti jumaa sibkatiidhaan namni tokko tokkoon dhugaa bahuudhaan namoonni baay'een wangeela dhagaa jiru gara waldaa kiristiyaanaa dhufaa jiru baay'een garuu edda dhufanii booda mana keessa badaa jiru baay'een isaanii jedhee gaafa yaaduwanii mana keessatti yookiis waldaa keessatti badaa jiru baay'een waan jiran fakkaatu hin jirani waaqayyoon sodaachuun waldaa kiristiyaanaa keessaa baay'ee fagaachaa jira yeroo ammaa kana. Akkuma Phaawulos waldaa Ximootiyoosiif yeroo ergaasaa yeroo barreessu bara booddeetti barri gadheen tokko barri hamaan tokko nu fedhetu wantoota 18 daraddaree ka'aa yookiis tartiibessee ka'aa bara sanatti namoonni of jaallatoo sassatoo waaqayyoof kan hin abboomne abbaatiif kan hin abboomne of dhiibode waan baay'ee lafa ka'aa sun amma qabatamaatti waldaa keessa jira taateen sun amma waldaa keessa jira kanaaf waldaan kiristiyaanaa amma jiruuf taayiltoonni amma jiruus. Ofirraa kaanee mana keenya keessatu qulleeffannee dheetan yaada inni guddaan mana keessatti nurkaa badaa jira bakkeedhaaf hiduun salphaadhaa dhufaas jiru eddas ga'anii garuu edda mana galanii garuu mana keessa badaa jiru akkuma sila obboleessa koo gaafa kaasu duuka buutuu gochuu dhabuu keenya dhe gaafa haasa'u saniin nu wal harkaa qabata gaafa yaaduwanii kanaaf waldaan kiristiyaanaa jirru yeroo ammaa kana kanatti akka hojjennu yaada dhaamsa koo dabarsaa inni biraan TV Mo'aa guddaa galateeffachuun barbaada. Dhaloota keenyaaf afaan keenyaan dhaloota baay'eedhaaf karaa ta'ee jira karaa beekumsaa madda beekumsa lammanii beekumsa walii galaa gaafan jedhu kan hafuuraas kan foonis illee miidiyaa kanarraatii yeroo itti argachaa jirru waan ta'eef guddaa galatamuwwan jedha akka waldaa kiristiyaanaatti garuu mana keenya keessaa deebinu waldaa keenya keessaa ilaallu warra waldaa keessa badanii jiran waan jiru warra fakkaatanii hin jirre kana deebinee gooftaaf qopheessinu jedha gooftaas na eebbisiisu. Galatooma ulfaadha. Atis illee gamanumaan ergaa kee akkatti dabarfattuuf carraan siif kenna. Hordoftoota TV Mo'aa hundumaaf dhaamsiin gabaabsee dabarsuu barbaade. Biyya lafaa kanarratti Waaqayyo karooraan nu fide. Erga karooraan nu fidee booddee immoo kan sana godhate Kiristoos gara biyya lafaa kanaa dhufe isa duukaa buunee warra jirruuf warra waldaa kiristaanaa keessa jiraniifis itti dabalee. Namoota tarii gara gooftaa kana carraa argatanii hin dhumnee fi dhaamsiin gabaabaatti qabu tokko isa jalqabaa waldaa kiristaanaa yeroo ammaa kana akkasiin dammaqxu amantiitti kadhannaatti gooftaa isa fayyisaa ta'e kana duukaa akkasaan jabaatanii itti fufanii deeman hin jedha. Kan biraanii namoonni gara gooftaa hin dhumne carraa kanatti fayyadame kana dubbachuu barbaade Yesuus deebi'ee. Gara biyya lafaa kanaan dhufa
mootuma waaqayyo dhiyaateera namundumtu qalbiisaa jijjiirrate ergamasa akka ba'u gooftaa yesuusii fayyisaa lubbuusaa godhatee akka fudhatu inni fudhate immoo jabaa akka jabaatu tajaajiltootaaf illee dhaamsin dhaamu giddugaleessi tajaajila keenyaa giddugaleessi gooftaa lallabu giddugaleessi lallaba keenyaa kiristoosiin akka ta'u xiyyeeffannaan keenya inni guddaan mootummaa waaqayyoof akka ta'u dhaamsan dabarsa. TV mo'aa guddaan jaalladhaa baay'een hordofaa TV saba keenyaadha. Kallattii uumaanii akka TV kana jajjabeessinu tumsinu isiniin jedhaa eebbifama. Eebbifamni waaqayyoo si'a eebbisu. Tole jalqabuudhaaf 1-2-3 egaa tun dubbisee hin fixiin iyyuu deebisuu hin dandeessu. Akkas jedha Yesuus irra daddarbaa keenyaaf du'atti dabarfamee kenname. Qajeelummaa akka argannuufis du'aa kaafamee jedha. Akkas jedhatti aanee kan jiru kiristoos yesuusitti jiraachuun keessan waaqayyo kiristoosiin ogummaa keenya nuuf godhee isumaan qajeelota taane waaqayyoof qulqulloofnee hin furamnaa jedha. Tolee kan itti aanu akkas jedha. Inni dhufu sun kunoo ani dafee nan dhufa gatii isa ani adda addaan akka hojii isaatiitti namaaf kennuufis fidee nan dhufa. Mul'ata baasee hundumtu isa dhumaa fi isa dhumaa tokko tokkotti sun harkatti hafee inni humna isaa isa nu keessatti hojjetuun taaddeema baase. Tole egaa akkamitti akka dabdeen ilaalladhaa. Isin saffisaarraan kan ka'e malee sadii argataniitu gaaffii tokko qofa kan dabdanii garuu saffisaan immoo taaddeen isin caaleera ilaalladhaa miila faafuudhaati. Inni jalqabaa akkas jedha Yesuus irra daddarbaa keenyaaf du'atti dabarfamee kenname qajeelummaa akka argannuufis du'aa kaafamee Roomee 4:25 kiristoos yesuusitti jiraachuun keessan waaqayyo biraa ta'e waaqayyo kiristoos ogummaa keenya nuuf godhee isumaan qajeelota taane waaqayyoof qulqulloofnee hin furamnaa 1 Qorintoos 1:30 itti aanee kan jiru inni dhufu sun kunoo ani dafee nan dhufa gatii isa ani adduma addaan akka hojii isaatiitti namaaf kennuuf fidee nan dhufa mul'ata 22:12 waa'ee dhufaati waaqayyochi mul'ata keessatti kan nuyi argannu. Inni humna isaa isa nu keessatti hojjetuun wanta nuyi kadhannuu fi wanta nuyi yaaduu dandeenyu hundumaarra safara malee caalchisee gochuu hin danda'a yookaan nuu kennaadha. Efesoon 3:20 Egaa daawwattoota keenyaa akkuma daawwataa turtanii sagantaan keenya yookaan turtiin sagantaa dorgaa dorgee mo'aa kana fakkaata ture. Maarree egaa sagantaa kanarraatii irraa barachaa ittiin bohaaraa akka turtan abdii guddaan qaba. Dorgommii keenya guyyaa har'aa keessatti qabxii olaanaa fiduudhaan 1ffaarra kan jiru hojjetaa wangeelaa Taaddeedha. Hamilee kenninaafi. Galatoomii TV immoo waraqaa ragaa siif kenna. Tole egaa itti aanuudhaan gaaffii macaafa qulqulluu isa jalqabaa akkasumas mammaaksa irratti deebisuudhaan hojjetaa wangeelaa dinbaruudha. Dhufee immoo isa waraqaa kaasuu gaaffii carraa irratti immoo asitti deebisaa turaniiru garuu saffisaan caalamanii sababa kanaa qabxiin isaanii calalliidhaan gaafa walitti dhufu walii wajjin walirra qabxii lammaffaa isaan jechisiisuun qabxii wal fakkaataa fidanii hojjetaa wangeelaa dinbaru galatoomii tiivimmoo waraqaa ragaa siif kenna. Egaa akkasuma dhumarratti gaafa calalamu qabxii isaanii walqixa ta'uudhaan lammaffaa walqixa kan ba'anii soortuu fiqaaduu galatooma tiivimmoo waraqaa ragaa siif kenna. Ulfaadhaa galatooma. Egaa itti aanuudhaan itti aanee kan argamu egaa dorgomaa keenya guyyaa har'aa kan ture soortuu tolaadha galatoomi siin jenna. Ulfaadhuu galatoomi. Egaa daawwattoota keenya akkuma argaa turtan sagantaan keenya sagantaan dorgaa dorgee mo'aa kana fakkaata ture. Maarree egaa sagantaa kanarraatii irraa barachaa akkasiin turtan abdii guddaan qabaa. Egaa qopheessituun sagantaa kanaa analeensaa ta'innaati. Gama ogummaa kaameeraadhaan Naatnaa'el Boonjaa waliin tureera. Egaa akka kanatti kan na miidhagsee uffata aadaalee babbareedoo kan isin argatanii diizaayinara siifan birattidha jechuudha. Diizaayinara siifaniin lakkoofsa bilbilaa kanaa gadiin argachuu dandeessu.
torban deebinee qophiidhaaf sagantaa biraadhaan haga walitti deebinutti nagaadhaan nuuf tura'a.